Allah, seenaa ajaa'ibaa tokkoon fide. Seenaan san seenaa tami? Seenaa obboleettii teenya tan halkan aruusaa ruuhiin isii baate. Akkamitti halkan aruusaa ruuhiin isii baate? Kaafuuraa jedhanii ummata tokko jira. Ummata gartee nama tottolchu, warra dubartuma tolchu jira jechuudha. Hojiidhaaf warra dubartuma tolchu. Duba guyyaa tokko, ahibbatii, haati manaa arra heerumuuf deemti. Miciyoon san mana isaaniitiif madarasaa jidduu, mana isaaniitiif masgiida jidduu malee waan biraa takkan beeytu duba. Intalti tun intala Rabbii wajji wal beeytu. Kana gurbaan tokko warra isaanii dhufatee naaf kan naa guja'uun duba silattuu intalti dhalatte dhiirumaaf dhalattee, garuu gurbaan diinni qabaan ijaan ee diinni qaba jaan heerumsiisan. Muciyoon haa godhan, garuu asriidhaan duratti isii tottolchuu eegalan jechuudha. Maallaqa dira tokko irra gannaqaniiti isii asnaajuu eegalan. Duba kana salaanni asrii gee. Salaata asrii yaadatte gabrittiin duba. Niin sagadeennaan usii taa'e janiin, qabeenya dila kana balleessuu deemta. Qabeenya dila sirra baafne kana balleessuu deemta janiin. Obboleettii tiyya, mee naa laali miciyoo tana. Wallaahi badu haa badu. Salaata asrii booda afata jetteeti kaatee firraa dhiixee sagaddee. Maal jettan shabaabni duba? Aboota akkanaa Rabbi si haa badhaasu. Ammas nu dararte jaaniini, miciyoon tun hedduu nu dararte jaaniini, ahibbatii, miciyoo tana haaretti ammas tottolchuu eegalan. Kana salaanni makriibaa ga'e. Maal jettan? Hoggu salaanni makriibaa ga'u miciyoon tun, obboleeyyan kiyya, arra salaata itti deebite obboleettiti. Salaanni yeroo makriibaa yeroo ga'u, yeroo san aruuzni sii ba'u deema. Itti deebita. Arra jam'ii godhi jaan cinaan. Warri xiqqashoo imaanni isaanii yuryur jedhu arra jam'ii gootus janiin. Atuu guyyaa tokkichaa kana qabda warri jiruunis rakko hedduudha. Maaf salaataaniif cinqita? Bakka takkas sagaddaa. Guyyaa tokkichaa kana qabdaa, guyyaa tokkichaa kana bashannani janiin. Maal jette micoon tun beeytaa? Bashannanni kiyya, gammachuun kiyya, innama raaxa fi salaa jetti duba. Gammachuun tiyya salaata salaatuun argame jette micoon tun. Gammachuun tiyya kan inni agarsiisu salaataanii jette. Akkuma Rasuul alayhi salaatu wassalaam, "Arixnaa bihaa yaa Bilaal, yaa Bilaalaw, mee salaataan hafuura nu fudhachiisa" je'eenitti jechuu, ahibbatii. Duba miciyoo tana salaatanii sagaddee haadhanii baasan. Hogguunii fi sa'aan bahuudhaa dhiyaattu makiinaan akkanatti salfii seentee akkuma ganda keenyaa kana aruusni sii bahuudhaaf deema. Wallaahi duba abbaan manaa makiinaa seenee isii eega. Garuu isiin salaatu jirti. Salaata isiinii fixatte, ahibbatii. Miciyoo tana makiina naqan. Fuudhanii ganda isaanii geessan. Hogguu ganda isaanii geessan, "Alhamdulillah, yaa Rabbii kiyyette" jechuudha. Kan haraam nan daleessisinii abbaa mana kiyyaatii wajjin halaaliin waliin na fidde, hamdii tee fuula kee dhaabbachuun qaba. Ammoo abbaan manaa kun yoo kan gartee diin kana keessatti anuma harkachuuf jecha hafa fakkeessu taate, wallaahi halkan edanaa kana isaa wajjin nan bulchin jette dubumchoon. Allahu akbar jettee salaata hidhattee raka'aa tokko ni fixattee raka'aa dhumaa santaltii sireerra taa'ee eeggata. Sireerra taa'ee itti deebita, salaan hin dhumuu jaa. Obboleessa kiyya, hogguun fi dhaqee tuquu, hiya faaraqat min addunyaa, mucaan addunyaa gad lakkiftee. Maal jettan duba? Aruustitti halkan aruuza, guyyaan isii aruuza, halkan isii qabrii taate, obboleeyyan kiyya. Maali, mucoon tun daangaa Rabbii isii eeggatte jechuudha. Bakka mallee yaa Rabbi iddana dhaabdu na fudhadhu, aruuza kiyya jannatan na teessii jette intalti tun. Aboo shamara akkanaa Rabbi isin haa kanu. Seenaan hawaasa keenyaaf ballame kana fakkaata. Warra waan dhageef fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Sagantaa mana aruuzaa kutaa shanaffaa ji'u osoo niifiin hin ballamneen duratti haadha manaa takka isinirraa qabuun jaan. Isiin santami gaaf tokko haati manaa san hamtuudha. Abbaa manaatiin "Yaa abbaa mana kiyyaa" jetteen. Abbaa manaatu keessummaan na dhufaarree, yoo haasoo inni kiyyalleen si aarse, wanni ati naa taatu jeen. Arra ifuma qabii sabbari, hogguu keessummaan deemte irraa kafalatta jeen duba. Hogguu kana jehuun lafti lafa baadiyyaati. Diinqa jaan, maal jan, mirga jaan akkasuma janii mire achi gaditti qoonqoo godhu jirti. Inni asii keessummaa hojii haasawa falee sheekha beek, sheekha gartee dur jaartii kadhachuu irraa qaanfatee hongawee na fakkaata. Kadhadhaa hanga dardarummaa jirtan, kadhadhu obboleettii tiyya hanga shamarrummaa keessa jirtu. Duba gurbaan kun hogguuniif inni haasawu garaa gubeetuma. Lafaa ol kaatee marqaa shuuroo godhu jirti. Marqaa lat gooteetuma aartee fiddee funyaani qabdi abbaa manasii. Shuuroo uwwituu tana akkana ofirraa fuudheeti afaan kaayyatee soogiddi geetti ni ta'in jeen dubaninis. Ahibbatii abbaa manaa akkanaa rabbi si haa taasisu. Amma keessummichi beekee duba. Indaarfa bira dabarsisee bar. Kanaaf inshaallah haadha mana akkana haadha manaa takkanaa tana rabbi sirraa qabu obboleettii tiyya. Atilleen inshaallah iimaana si haa kannu abbaa manaa akkanaa rabbi si haa kannu ka obsa qabu ka hogguu gartee hogguun ishee ati aarte soogiddi gee habiibtii tiyyatti ni da'ii kasiin jiru baarakallahu fiikum. Kanaaf inshaallah atillee ta marqaa funyaanii qabdu rabbi narraa sin taasisinii wanni inni si dhaammachuu barbaadu qalamee qaanaa eeydu rabbi sin taasisin. Laal laal qalamee qaanaa eeydu aboo takkana rabbi sirraa qabu. Intala qaanaa eeydu jechuun isiin qalamee qaanaa maal eeydime intala galtee zee alwaan eeydu rabbi sirraa qabu. Obboleettii tiyya abbaa manaa kan mana farshoo dhaabbatu rabbi sirraa qabu. Kan bakka zinaa dhaabbatu rabbi sirraa qabu. Kan sirra ija qaarsu rabbi sirraa qabu. Kan gartee silaalee ta biraan laalle rabbi si haa kannu. Wa aakhiru da'waanaa ani alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu.